Tole nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodha galata waaqayyo isinis baga nagaa naa taatanii na jajjabeessuu keessanii baay'ee isin galateeffadha. Akkasuma subscribe naa gochuu keessan like naa gochuu keessan eebbifamaa waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Naaf jiraadha isiniin jedha baay'ee na jajjabeessitanii subscribe'n koo sa'aatiin koos na dabalaa jira. Na galatoomaan isiniin jedha ammallee na jajjabeessuun dagatinaa subscribe naa gochuun dagatinaa like akkasuma immoo hiriyoota keessanitti share naa godhaa isiniin jedha. Naammoo waaqayyo isin haa eebbisu barri jireenya keessanii haa eebbifamu. Darbaa deemaa umaanuu hin qabaminaa galatoomaan isiniin jechuu jaaladha. Ogaa jecha isiniif hin qabu isin galateeffadhee hin qoofu waaqayyo waaqarraa isin haa eebbisu jechuun jaaladha. Naaf galatoomaa hedduu tokko dhugaa dubbachuudhaaf gargaarsi keessan laayikii naa gochuun keessan baay'ee natti toleera. Akka abaaboo kanatti naaf daraaraa naaf lalisaa naaf bareedaa jireenyi keessan akka kanatti haa bareedu akka kanatti haa lalisu isiniin jedha. Akka abaaboo kanaatti wanni hundumtuu wal isinii haa qixxaatu asheetataa hafaa hin xoologinaa waan ta'inaa isiniin jedha. Nama eebbisuu baay'een beeku. Egaa waaqayyo immoo kana caalatti immoo akka isin eebbisu abdiin qaba. Naaf jiraadha isiniin jechuu jaaladha. Wayne biin ballaachi na dhungachaa jirti ደስ jechuudha. ገደልኩት ደግሞ እንዴት አባት ፍች ጉድ የኛ ጥላት እንደዛ ቅጥል እናደርጋለን አይደለ ሁላችሁም ማለት ነው። እኔ አማርኛ ግን ብዙ አላውቅም። ሰብስክራይብ ያረጋችሁልኝ ላይክ ሁላችሁም እኔ ከጎናችን እኔ ጋር ከሆናችሁ ማለት ነው እናመሰግናለን። ቴንኩ አመሰግናለሁ። በጣም ወዳችኋለሁ ሁላችሁም። ተባረኩ ማለት ወዳለሁ። ተባረኩ እግዚአብሔር ይባርካችሁ ማለት ነው። ናፍ ጅራadhaan eebbifamaa haa galatoomaa isinin kabaja isinin jaaladha eebbifamaa galata irratti eebba irratti isin haa badhaasu waaqayyo. Na galatoomaa na eebbifamaa na jiraadha. Shalom nagaan naa tura waaqayyo si faana haa ta'u.